Waraaba fi waraabani aye. Okay, hundi keessanuu galatooma. Tokkoffata assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirtan hundi keessanuu. Obboleeyyan kiyyaa akkuma beekamu nuti mana kana keessa akka qabamnee baay'ee saddeettaffaaf deemna. Isin boo'ina koppileetti godha. Asiin duratti dhimma tokko kennaa kan gammaatti waan nun galle tokkotu jira. Nuun galle jechuudha sila mootummaa kenna moo mootummaa biyya kanaati jennee wallahi waan takka irraa quba hin qabnu. Waan akkanumatti namnummaan yoo taala bilbilu waan akkana waan silaa sababa gahaa nuun taa'e waan malee takka sababa gahaa argannee hin beeknu jechuudha. Eega waan taane miidhamnee waan hunda taane booda ofitti gubbinee kala sagartanii jireenya akkanaa kana jiraachuurra duuba jennee du'a fudhannee bakka jirru mara yookaan akka ta'ii galkaajitti lagannaa gaggeessa jechuudha nuti torbee dabre kana keessa. Lagannaa gaggeessinee guyyaa tokkoffaa lagannee haga lammaffaa lagannee gaafa guyyaa sadaffaa nuti lagannu mudiirri guddaa yookaan waliigala markaasa kaa nutti dhufe nuti agartee du'a barbaannaa sababa malee itti dhamutti jirra rakkoo makeenyaa wallaalle jenneeni nyaadhaan jedhanii hin dinne akka nutti waamanii tursiisanii nyaatuu dinne guyyaa arfaffaallee ni oolle shanaf irratti booda mudiirri guddaan akka amiirri jechuudha amiirri waliigalaa itti gaafataman guddaan dhufe maal feetan nuun jennu du'a barbaanna maal ta'anii duutan kalas agartee hidhaa murteen qabni dhamurra du'uu barbaanna jenneeni akkasitti amma maal feetan safara ta'e nu waamati yookaan imbaasii yoo nu yaamtanii rakkoo ta'e imbaasii gaafanna jedhan jechuudha. Wanti boqotaa torbe kana keessa beeka. Akkasitti booda safara bilbanii safaraan dhuftee mudiirri guddaan sun dhufee jechuudha. Yoo nuti safaraa gaafannu safaraan seennaa waan biran nuun jetti mudiirri guddaan daama safaraa foo dhaabatee jechuudha. Kunoo safaraan keessanillee ayi jira. Anillee ayi jira. Namni keenya kun beekamu guddicha mamlakara dhufe amiirri guddaan dhufe kunoo nuti rakkoo takka illee hin qabnu safaraan keessan kana. Nuti waa hundaa jaalatanii goonee jirra. Rakkinna safara keessa mallaqatti amantii. Walumaa gala mootummaan keessan mallaqa guddaa nurraa fedha. Mallaqni nutti qabate kuni mallaqa yookaan yoo doolaara 1,500 nama tokko jechuudha. Nama tokko gara 1,500ti. Mataan nama kana hunda doolaara 500 kafallee galchuuf hin dandeenyu. Kana qofa keessa qofa jechuudha. Kaganaa Itoophiyaadhaa ka'ee dhufullee kaan irratti murteesse. Nutillee amma booda irratti waan takka doolaara takkatti dabaluu hin dandeenyu. Kadura mallaqa kana walii qabne gara mallaqa biyya keenyaatti mallaqa riyaalii miliyoona 30 ol fandii goonetiin lafaa qabna. Kanatti diidee jira. Walumaa gala rakkinni keessan rakkoo teessanii rakkoo mootummaa keessaniitiin hin jire. Daama maqaan isaa Hussein jedhama. Imbaasii warri riyaad ni beekan. Hussein gaasa nu bira jira jechuudha. Hussein afoo dhaabbatee amma booda waa takka nu rabbi jecha waraabamsi goona malee akka mootummaa keessaniitiif siraamata akkasanii hin goonu. Isaa booda dhaabbatee amma booda bishaan kammaa nu jedhe ilaa gaafii bishaan takka nu deebisee bishaan takka nu finne kun ijoolleen bishaan ammaa dhugde. Isa akka itti jiru sarrabuma beeka maaliif waan ragaa waan hin qabne rabbi beeka jechuudha. Bishaan ammaa dhugee ijoollee waraaba fi waraaba. Maa olii gadde maa irtaa bakka neetworkiin jirtu buutee miidhaan deemaa jirtu qabattee na hidhooti maa jarjar. Inda qabda bakka deemu. Neetworkii konkolaataa keessaa maa bu'u? Injiru neetworkii. Injiru sagaleen kiyya. Sagaleen injiru makii konkolaataa keessa deebi. As keessa waan jiruuf neetworkii kukutaa. Bina kana baasu du'aa godhaati. Wanni godha barakallahu fiikum. Homaa wanni nu dhageenye iyyuu hin jiru bar eegalee eegaltan. Takka keessatti isinii gabaabsee wanti jaha namni amma galaa jiranii nama 130 hordofaa jirra nama 130 nadiimirraa galanii torbee shanan kana namni achi jiru miliyoona cinaa dhaqqabee jira. Uummanni indaa'uun bakki abdiin faan jiran wayyaadhaa'u chaansii bilbilaatiin illee ni qabanii. Warra caalaa kanan qabdee jira. Godhaa tiktookii waan akkana dalas hin jaalatu boo'icha dhiisa. Yoo uummanni keessan garaa isin nyaate walii sheer godhaa daddabarsa. Kuno Mansuureen faantillee biyyarraa as keessa hin jiru as jalallee ijoollee baay'ee jira. Yaa carraa yoo ga'e ol galchaa masiin fa'aa ijoollee baay'ee as jala jira. Namoota baay'ee as jala jira nama 5,700 jechuun waan xiqqoo miti hundi isaa hin jira.
boosheekkoon nuyi warri sagalee dhageessaa jiran daqiiqaa kunan dhaabatanii sagalee isaanii dabarsuu dadhabanii eeshii barbaade olii gad fiigaa jiru. Silaa osoo bakka tokko taa'anii sagalee isaanii kan dhageeffanne bareeda ture. Ammallee yoo deebanii barbaadan Ustaaf Hamzaa fi Sheek Kamaal Filiis bakka tokko taa'aa bakka neetworkiin bareeda jiru amma bareeda jirtanii sagalee ijoollee kanaa dhageessisa rakkoon qabu nuti saba keenya halkan guutuu sagalee taanellee garuu sagaleen qulqullinaan akka waraabamu akka qulqullinaan waan jedhan dhaga'u bakka tokko ta'a olii gadi fiiginaatiin akka nama miseenjeraan chikii xabbataa jiru sagalee yoo namni rakkatee si dawwalatu olii gadi fiiginaa bakka tokko ta'a jenna mee akka ilma namaa tokkotti obboleewwan keessa sablammoota biyya Arabaa keessatti waan Itoophiyaa ta'an qofaaf biyya itti akka nama biyya hin qabneetti dararamaa jiran akka nama biyya jiru tokkotti maal yaada nu kennitaa Mansur? Kun siyaasa irraa bilisa dhimma namummaati. Egaa sirriidha yaa'u rakkinni kun rakkina tureedha rakkina baay'ee nama gaddisiisuudha ispeeshaalii immoo amma alanni jiraa jedhu uffannee galleen jirra jechaa jira amma sagalee an dhaga'e keessaa xiqqoo isaanii sagaleen koo xinnoo hin dhaga'ama yoo ta'e hin dhaga'u. Maal gochuu danda'ama imbaasiidhuma Saawudii Riyaadiin jiru ambaasaadar asoosisuu haala danda'amu ambor amma hin danda'een bilbilee parsanaalii nan beeka isaaniini bilbila isaanis nan qaba meeqa jeruma qofatti kan iyyuu hin danda'amu malee macheem eentu waa gochuu danda'a imbaasiidhumatti yoo ta'e malee kabiraarraa argachuu hin dandeessu murtii wayii. Uchi guddaa istaanaan naannaa sobsiisaa amma hin danda'een haala hin danda'e hundaan borii jalqabee dadawwaluun jalqaba inshaallah. Ayyee galatoomii galatoomii. Yeroo isaan dawwalan sagalee ijoollee hin dabarsisan rakkoon qabu. Lubbuu dhawaasa nama bilbila tokkochaa kana faayidaan beeku maallaqa biyya tanaa komishinii kana bilbila kana jechuudha amma eegana kana guyyaa sadii. Firditti kanaa jechuun bilbila dhabnee rakkannee jechuudha namni kun akkuma jechuudha namni ni jiraniif nun ta'u warra keenyas nutis namnummaan kun ni jiraaf hin teenyu rakkoo addaa kana keessa seennee jechuudha amma firdi bilbila kana argannee namni sagalee nu ta'an jiru ala kana abbaa laalus waan haaree ammaan tana sagalee ammaan tana deemu jira takka illee nagaree nuti wanni nu gargaartan gargaartis nu gootan sagalee nu ta'udha malee yookaan kan ifi maallaqa nu gargaartanii gargaarsis nu gootan sagalee nu ta'udha miidiyaa gurguddatti nu hojjetanii miidiyaa gurguddaa biraan nu geessanii sagalee teenya tana akka asirraa gara biyyaa gallu furmaatu nu laaluudha malee gargaarsi biraa tokkollee hin keessan nu gootan hin jiru jechuudha. Yoo galatoome yaaddi kiyyaa yaada hawaasaatti dhugumaa barbaachisan sagaleedha. Irra guddaan nama kanallee yoo gargaarra jedhan kijibuun hin danda'amu namni boruu sin dhufaa iftaanis hin dhufaatti fufaa sagalee nama taamutunillee nama mana hidhaa keessaa kana qofa gashaatii dhaabaa miti hanga gaafa namni biyya tana dhufu akkuma namni duraan galutti galeessinillee nama jalaan itti fufuu feenaa oo guddatte silaa osoo namni ji'a takka mana hidhaa kana keessa taa'e kalas saniin booda gara biyya ofii gale kan jireenya isaa biyya tana deemuu dadhabee jireenya isaa biyyatti gaggeeffata. Har'a osoon hatee hidhaa kana sheenee waggaa 2 waggaa 3 asii keessatti hidhame nan hateen jaa adabbii kiyya biyya keetan sammuu xiyya tasgabbeessee ta'a. Osoon nama ajjeese namaan ajjeesee hojii kiyya akkana na godhe jee sammuu xiyya tasgabbeessee ta'a. Badii takka malee osoo waan takka hin baddalin osoo waan takka hin hatiin hidhaa waggaa 2 hidhaa keessa taa'uun sammuun xiyya mam jeeqamti isinitti dhaga'ama obboleeyyan. Warri ala jirtan warri keessattuu biyya Arabaa keessa jirtani hamma dandeessan sagalee walii ta'a. Bakka ramshaa qofaa bu'aa takka hin qabu. Har'a kan si fiixu yoo nama kanaa sagalee taate siifillee boru furmaata ta'a. Karaan kun gadhiifama karaa kana nagaan har'a asiin achi deemtee galta jechuudha. Har'a asiin yoo gabbaate nama arrabsaa deemta. Saniif obboleeyyan keenya hamma dandeessan sagalee sarara 2-3 ol darbaa yoggaa sheekatti bilbiltanii gaafii sin dibde gaafattan. Sheekamee rabbi sodaadhaati sagalee qofa maallaqa qofa sadaqaan hin taati nama rakkateedhaa keessatti du'aa jiru kan beelahaa jiru kana yoo sagalee afaan hin taaneef sadaqaa namarraan ta'u yookaan ajjirii ittiin argatanii ajjirii ittiin guduunfatanii quraana bituu qofaa. Masgiida ijaaruu qofaa gadi erganii rakkataa bira dhaabbatuu qofaa isa biyyaa san gadi erganii hanga fedhe yoo ta'e bar biyya kana keessatti namni wallaahi dhugaa rabbitti yoo dachaane shamara teenya rakkataa jiran akka duudarraa dhufeen hidhatti ol darbame kan maqaa isaa wallaalee hidhaa keessatti waggaa meeqa waggaa 2 taa'utu hin jira bar kaan amma waggaa 1 himata kaan kan maqaa isaan jalaa badee hidhaa keessatti badaa jirutu hin jira meeqa jechuudha hamma dandeessan sagalee walii ta'a bakka jirtanii kan dhiibbaa irratti gootan mootummaa Itoophiyaatti kan irratti dubbattan mootummaa Itoophiyaatti tokkoffaa abbootii keenya kan nu baddale. Ijoollee kanarraa dubbatu siyaasaa miti. Ijoollee kanarra ijoolleen tun mootummaa jissine jennee biyyaan baane.
of jijjiirra jennee biyyaa baane rakkina biyyaa nu baase baarirraan dabarree lubbuu afuuffannee biyya kana dhufne yoggaa biyya kana dhufne sammoo hidhatti ol darbamne amata 2-3 hidhaa keessatti badaa jirra hamma dandeessa mootummaa Itoophiyaatti nu iyyaa sheekolee gaafii gaafattan sheekolee yaadachiisa amaanaa isinitti haa ta'uuti amma dandeessanii isin immoo xiqqaan sassu'ee guddaan isin oliitillee sagalee taa'aaf kan xiqqaan hin dubbanne akkamiin guddaan eessa yaadata xiqqatuun gadi ba'ee bar waan ala jiru alatti argee jaan abbaa wanne tokko alaan asittiin dhufe jee abbaadhaaf waa hima abbaan manaa gadi ba'ee ilaala jechuudha isin kan xiqqaan kun isin walirraa jettan guddaan eessaa fuudhee dubbata saniifuu yaada isinirraa gabaabsii warri yaada qabdan itti fufa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu akkamiin nagaa jirtu? Yani ijoolluma warra antinaa warra fooloo xiqqoo qabatu bahee waan ijoollee kanaa dubbatamanii jechuudha. Warri miidiyaa gurguddaa qabu, warri beekamtii qabu maaliif ijoollee kanaaf sagalee hin taane? Suudii kana qofaa keessaa miti ijoollee Yamanitti illee baay'ee rakkataa jiru. Liibiyaa keessatti baay'ee tokko rakkataa jiru. Hidhamtee bakka intinaa hedduutti irra ga'ee jira. Yaa Oromoo uummanni keenya leeshi.